keenya afeerraa yeroo gabaabaa kana simattanii akkuma dhageessaniin jaalala obboleessa keenyaaf qabdan, akkasumas immoo walii walii keenyaaf oowwuun akka nurra jiru hubachuudhaan asitti argamtan, galata guddaa isiniif qabna. Dhufuu keessaniif Waaqayyo isin haa eebbisu jechuu barbaada. Gabaasa baay'ee gabaabduu taate warri biyya keessaas alaas hordoftan akka hubattaniif jecha waanuma muraasa jechuudhaafi. Akkuma beekamu, yeroo darbe eebba CD irratti namooti baay'een argamtanii gumaacha garaagaraa, akkasumas eebba CDtiin fuula duras sochii koreen kun eegalerraa ka'uudhaan namni biyya keessaas biyya alaatis haga kutaa biyyaarraallee gumaacha garaagaraa dhiyeessuudhaan obboleessa keenya bira dhaabachuudhaaf, hojiin hojjeteef beekamtii laachuudhaaf hojiin hojjechaa turtan hojii dinqisiisaa, hojii hundumti keenya irraa baranne, gara fuulduraattis immoo waan hojjechuu malu kan nutti agarsiise waan ta'eef, al tokko egaa warra ala jirtanii harka rukutaa jechuu dandeenyu, warra as keessa jirtan gammachuu keessanii utuu ibsitanii ulfaadha. Egaa maaliifin kana jedha? Waan irraa baranne jechuudha. Lessonii tokko irraa arganneerra jechuudha. Wal bira dhaabachuun hojii namni itti dadhabaa ture. Waaqayyo akka beekutti akka madaalu hin beekna. Garuu immoo obboloonni walii wajjin hin jirru immoo hojii waliitiif beekamtii laannee wal bira dhaabachuun barbaachisaa akka ta'e kan itti argine wanta ta'eefi, obboloota sichi lafaa dhufaniifis kan amma hojiirra jiraniifis abdiidha. Kun akkuma kanatti akka itti fufu jenna. Koreen gabaasa yeroo sana dhiyeesse keessatti maallaqa argame ibsuudhaaf yaalii godheera. Walgahii garaagaraa, walitti dhufeenya garaagaraa gochuudhaan hojii hojjechaa ture ibsuudhaaf yaalii godheera. Eega guyyaa eebba CD sanaatii immoo as deebinee ammas yeroo garaagaraa wal arguudhaan, waliin mari'achuudhaan, akkamitti dhimma kana lafaan keenya, akkamitti xumurraa, waan sabni kun obboloonni nutti kennan kana akkamiin obboleessa keenya biraan geenyee hojii isaa isa itti Waaqayyo isa barbaadu sanatti waan isa gargaaruu danda'u isa harkaan geenyee, yaada saba keenyaas isaan eegaa jiru sana akkamiin ijatti goona kan jedhu ilaalaa turre. Kanaaf guyyaa har'aa akkuma isin argitan iddoo kanatti walitti yeroo dhufnu harka ulfaataadhaan kan nuti dhufne. Egaa waliigala maallaqni nuti hanga ammaatti waan kanaa wajjiniin biyya keessaa hojii hojjetameen argame 19,895,543.50 ture. Biyya alaarraa hanga ammaatti kan nu bira hin geenye dhimma kanaaf kan walitti qabame 3,000,795 ture. Walumaa gala biyya alaatiif biyya keessaa godinaalee garaagaraa irratti yookiin magaalaalee garaagaraa irratti kan godhame utuu hin dabalatin qarshii 23,690,543.50 argame. Hojii guddaa Waaqayyo nu gidduutti hojjete isa kanaa jechuudha. Waliigalatti baasii yeroon dhiyeessu bittaa konkolaataatii fi konkolaataa amma argine kana, konkolaataa kan biraa bituu barbaannee turre nuti jechuudha. Obboleessi keenya garuu hojiin hojjedhu kana kan na gargaaruu danda'u, baadiyyaas deemee hojii koo itti fufuu kan na dandeessisu, sabni kun akkan hojii caalaatti hojjedhu adaraa natti kenne waanta ta'eef, makiinaa ittiin magaala keessatti bareedan qofa miti kanan barbaadu, isa yeroo Waaqayyootti gochuu dandeenya. Hojii kana, hojii wangeelaa kennattaa natti kenname hojjechuutu narra jira jedhee waan nu dirqisiiseef, konkolaataa baadiyyaa deemuu danda'u akkuma argitan Toyota Hilux Invisible qarshii 10,000,000, 10,000,000, qarshii 10,000,000 binnee, qophiiwwan garaagaraatiif immoo baasiin hanga ammaatti bahe qarshii 1,362,987.50 ta'a jechuudha. Waliigala walitti daballee yeroo ilaallu 11,362,987.50 baasii konkolaataa dabalatee ta'eera jechuudha. Waliigala irraa kan hafu maallaqni kan biyya alaatii sichi nuuf dhufuun irra jiraatu dabalatee, karoora garaagaraa kan obboleessa keenya wajjin irratti dubbannee jiru sichi hojiirra kan oolu Murtii koreen wanta yaade isaa wajjin mari'atee yaade qaba. Gara fuulduraatti hojiin kan itti hojjetamu 12,000,000 qarshii 327,555 saantima 50 akkaawuntii keenya irratti hafee jira. Isa kana immoo akkaawuntii obboleessa keenyaatti dabarsinee siliippii isaatii wajjin kennina. Har'a dhiyeessuun nurra ture. Obboloonni koree kana keessa jiran hojii gara garaatiif, warri kaan hojii wangeelaatiif, lubni Tamasgeen Giimee iddoo biraa waan deemaniif, akkasumas obboleettiin keenya Jaalaleen sababa hojiitiin biyya keessa waan hin jirreef, namoonni hojii gara garaa iddoo gara garaa waan deemaniif har'a raawwachuu hin dandeenye. Isa garuma isaatti dabarsineetu hojiin wanta inni irra oolfatuuf garuu obboloonni akkuma kaleessa dheengadda isaa wajjiniin turan yaada kennuufiidhaan, deggeruudhaan hojiirra akka inni oolu immoo walii wajjiniin hojjechuudhaaf karoora qabna jechuudha. Tarii magaalaa Naqamtee irratti, Gimbii irratti qophiin garaagaraa godhameera. Isaaniinis walitti dhufanii waan iddoo tokkotti walitti qabamerraa karoora isaa gara fuulduraa egaa namni jiraachuutu irra jiraata. Addisuun tarii yoo hojii koo bakkuman jiru sana jedhee yaada ta'e, amma yaada isaa kan isa jijjiirsiisu ijoollee baay'ee jajjaboo ta'an barachuun irra jiraatu, darbanii hojii kan harkaa fuudhuu qaban, isaan immoo magaalaatti barachuun jiraachuutu irra jiraata. Of duwwaatu hin ta'in, isaaniifis yaadamuutu irra jira wanta ta'eef, tarii haala ittiin gara kanatti dhufan iddoo manaa ta'uu danda'a. Konkolaataa galii galchu ta'uu danda'a. Wanta inni itti amane maatii isaatii wajjin mari'atee murteessee fi koreen kunis yaada deeggarsaa kenneefiin gara fuulduraatti kan hojiirra oolchinu ta'a. Kanaaf biyya keessas biyya alaas warri jirtan gumaachi isin gootan hojii guddaadha. Maallaqa qofa miti, namni yaadumaan utuu akkas ta'e, obboleessa kanaaf utuu akkas godhame inni namni jedhu utuu qabaate akka inni nama hubachiisa jechuudha. Yaada guddaa nu gumaachuudhaan, nuufis dhuunfaatti bilbiluudhaan akkas godhaa fi utuu akkas ta'eef jedhanii namoonni fedha isaanii, fedha jaalala guddaa isaaf qaban ibsaa turanii. Nutis immoo carraa arganne obboleessa keenya Addisuu baay'ee jaallanna. Karaa ittiin isa bira dhaabbannu carraa kana innis Waaqayyos waan nuuf uumaniif, Waaqayyo waan nuuf uumeef, isas waan nuuf kaaseef guddaa galateeffachuu barbaanna. Waaqayyo guddaa haa galatoomu. Gara kanatti Daanii afeereetan sagantaan kanatti aanee jiru luboonni keenya akkasumas obboleessi keenya Addisuun waan jedhu yoo qabaate dhaggeeffannee gara xumuraatti dhufna jechuudha. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Tole, koree bakka bu'uudhaan gabaasa kan nuuf dhiyeessan obbo Abarraa, harka keenya walitti buusnee isaan galateeffannu. Ulfaadhaa. Egaa kanatti aansuudhaan obboleessi keenya Faarfataa Addisuun gara kanatti dhufee jechuudha. Namoota biyya keessas haa ta'u biyya alaa jiraatanii bakka adda addaa jiran jechuudha. Tumsaaf jaalala isaaf qaban warra isaan argisiisanii ergaa qabu yoo jiraate jechuudha. Tole, yaada dabalataa naa fidani Lubii Gaaddooni. Namootaan nu gidduu jiranii waldaas bakka bu'anii hangafoota keenya jechuudha. Isaan gorsas ta'u yaada nuu kennan yoo qabaatanii, hojii gara fuulduraatti hojjetamuufis waan sirreeffachuu qabnus yoo jiraate jechuudha, yaada akka nuu kennanii Luba Tafarii fi Luba Dokteer Lalisaa gara kanattan afeera. Isaan dhufanii jechuudha daqiiqaa lamaan lamaan tokko akka yaada kennan gara kanatti na afeertu. Gara kanatti as nu kottaa, Luba Tafarii. Carraa naa kennamee fi isinan galateeffadha. Akka caasaa waldaa jiruutti illee ana miti kan dursa dubbachuu qabu. Umurii ilaaltan fakkaata. Hojjaas miti. Kanaaf Waaqayyo isin haa eebbisu. Na of galchaniiru lubi Dooktar Lalisaanis. Gabaabaatti kanan dubbachuu barbaadu. Inni hundumaa dura waan ta'e hundumaatiif Waaqayyoon galata galchina. Waaqayyo fuula miti, garaa namaa ilaala. Garaa namaa ilaaleetu immoo Waaqayyo hin dubbata. Waaqayyo dadhabbii kee kanati goote hundumaatii fi kaasaa sifan kaffala jedhee yeroo dubbatu waan ta'u namatti hin fakkaatu. Yeroo amma akkaataa kanatti obboleessa keenya addisuudhaaf ta'u garuu amantii keenya hundumaa kan jabeessuudha. Waan ta'e kana keessatti egaa addisuun nama kana barbaade miti, Waaqayyo barbaade inni kun ta'eera. Waaqayyo isa kana godhee galateeffata. Kana keessattis immoo waan barree qabna. Innis immoo akkuma silaa sagalee Waaqayyoo keessaa barree, obboloonni walii wajjin jiraachuun attam gaariidha isa jedhu kana bifa kan biraatiin agarreerra jechuudha. An kana keessatti kanan arguu arge amantoota warra jalqabaa Hojii Ergamootaa keessatti warra agarru. Wanti hundumtuu garaa tokkoon, yaada tokkoon qabu turanii, waan qaban illee walitti fidanii achi keewwatanii, achirraa immoo fudhatanii itti gargaaramu isa jedhu, Waaqayyo waan isa kana nu gidduutti haaressuu barbaade natti fakkaata. Back to the original. Waldaa garaagaraa keessaa, denominationii garaagaraa keessaa dhufne, garuu kaayyoon kun tokko nu taasise, garaa tokkoo fi yaada tokkoon wal duukaa tarkaanfannee waan gaarii kana akka hojjennu kan godhe mootummaa.